qulqullina naannoo irratti nu waliin mari'achuuf keessummoonni kenna istuudiyootti nuuf argaman Dr. Imaanaa Tuuchoo Yuunivarsiitii Arseerraa, Lateeraa Lamayyoo immoo Yuunivarsiitii Meetiroopoolitaanii Kotobeerraa istuudiyootti nuuf argamanii jiranii baga nagaan dhuftan yoo yaasaniin jenne. Baga nagaan nu eddan. Muummichi Ministeeraa Itoophiyaa labsii yookaan yaamicha hawaasaaf taasisaniin qulqullinni naannoo bifa duulaatii fi bifa idilaa'een akka itti fufuu fi akka idilaa'ee hawaasa bira gadi bu'u yaamicha taasisanii turani. Yaamicha kanaan haga marsaa 4tti qulqullinni naannoo geggeeffamaati jira yeroo ammaa kana. Mee gara xiinsammuutiin akkasumas gara saayinsii hawaasummaatiin qulqullina naannoo jechuun maal jechuudha? Mee hiika isaarraa kaanuuti. Qulqullina naannoo jechuun jechisaa hundumaafuu ifaadha. Garuu gara saayinsiitti dhufnu gara saayinsiidhaan yeroo haasofnu jechisaa xiqqoo kanarraati akka namni hubatuuf kanarraa adda ta'a. Qulqullina jechuun eenyuyyuu qulqullina naannoo qulqulleeffataa qulqullaa'uu qabaa jiroo jedhan xiqqaadha amma guddaatti hin beeka. Gara saayinsiin gaafa dhufnu gabaabsee ifa akka dhaggeeffattootaaf ta'uuf yoon dubbadde qulqullina jechuun nageenya gabaabamatti nageenya inni fudhanna akka xiinsammutti nageenya yeroo jennu maal jechuudha? Qulqullinaaf nageenya wal bira qabna, waa lamaan qabna. Namni tokko nagaadha yeroo jennu akka saayinsii muummee kanaatti nagaa kan jedhamu gaafa hawaasa waliin jiraatu waan hawaasni barbaadu aadaasaa duudhaasaa safuusaa gaafa kabaju nagaadha jenna. Yoo hawaasni sun uffata ta'e uffatee gaafa ba'u nagaadha. Hawaasni sun harka dhiqatee nyaata taanaan harka dhiqatee nyaachuu qaba nagaadha. Hawaasni sun harka qabee dubbisa taanaan harka qabee dubbisuu qaba nagaadha. Hawaasni sun qulqullina isa jennu kana qulqulleeffatee jiraata taanaan qulqulleeffachuu qaba nagaadha. Gabaabumatti maal jechuudha? Hawaasa sanarraa gaafa adda ba'e nagaansaa hin shakkisiisaa jechuudha. Isa kana immoo maal jechuudha? Hawaasa sanarraa adda ba'e kan jennu. Hawaasni maa inni namni uffata har'a uffannee jennu kana yoo kaane dhoqqee lafaa fuudhee itti dibee karaarra deeme atoo ani waa tokko dubbatiin maal jedhadha hawaasni? Ayi nagaa miti waatti irrateera jedha. Nan argaa yoo namni dhufee narraa xaraguu fedhe yookiin narraa qulleessuuf jedhe dhiisi yoo hin jedhe nagaa miti jedhu. Kanaaf namoonni baay'een gaafa isaan haayilaandii lafaa guuranii kosiina baatanii maal jedhanii deemanii hiika maalii qabachuudha? Achuma namni namatti himin nagaa miti jedhama. Afaan Ingiliffaan maal jennu? Abnormaal isa jennu ba'eeraa jechuudha. Kanaaf nagaa agarsiisa qulqullinni. Inni kun bifa tokkoon yeroo laallu. Karaa biraa garuu namni nagaa argachuuf iyyuu maal qabachuudha? Qulqullinni isa barbaachisa. Nagaan barbaadee boqonnaan barbaadee sammuun na dhukkube gaafa jedhu eessa dhaqa? Nama bashannanee kaa'a. Gaafa bashannanu dhaqee kosii walitti qabame waan fokkisaa gidduu dhaqee taa'ee hin bohaaru yookiin sammuu isaan haareffatu. Nagaa barbaacha dhaqee waan ta'eef eenyuyyuu bashannanaaf gaafa ba'e sammuu isaa boqochiisuu gaafa ba'e eessa dhaquu qaba? Lafa qulqulluu tokko eenyu kan murteessu jechuudha. Lafa qulqulluu barbaaddataa bakka miidhagaa barbaadaa muka jala maan ta'in bakka gatiin isaa guddate miti. Biqilaa bareedaa tokko jala taatana biqilaa namni jalatti bobba'ee maal jedhe jala dhaqeen taa'u nagaa barbaada waan ta'eef muka jala taa'ee muka qulqulluu jala qilleensa qulqulluu tokko fudhataa maal argata jechuudha? Nagaadha. Gaafa achi ka'u sasilaarraa sammuun isaas qaamni isaas nagummaa argatee bashannana jenna nagaa jenna. Kanaaf qulqullina jechuun nagaadha. Kanaaf saayinsiin xiinsammuu qulqullina nagaa wal qabsiisaa jechuudha. Nagaadhaan wal qabsiisa. Tole gara hawaasummaatti haa dhufnu. Hawaasummaan qulqullina akkam jedhee hiika? Saayinsiin hawaasummaa maal jechuudha isa irrattiin waa'ee dubbachuu barbaada. Hawaasummaa jechuun walitti dhufeenya hariiroo hawaasi waliin jiraatu waliin qabu jechuudha. Hawaasa keessatti hariiroon baay'ee murteessaadha. Nama lama sadii duwwaan waan jiraateef hariiroon jira jechuun hin danda'amu. Kanaafuu saayinsii hawaasummaa keessatti saayinsiin hawaasummaa hojii guddaa inni hojjetu hariiroon hawaasummaa gidduu jiru karaa bu'a qabeessa akka ta'een hawaasa akka haala itti fayyaduu danda'uun
kallattii kaa'uu wantoota hariiroo uummataa walitti buusuu danda'an adda baasuu isaan kana irratti hojjeta jechuudha. Hariiroo hawaasummaa keessatti akka saayinsii hawaasummaatti wantoota gurguddoo lamatu jira. Akka Ingiliffaatti interaction kan jennu sana jechuudha. Interactioniin hawaasa gidduu akka jiraatuuf hariiroon walitti dhufeenya hawaasa gidduu akka jiraatuuf hariiroo nagaan interactioniin nagaan hawaasa gidduu akka jiraatuuf wantoonni gurguddoon lama jiru jecha Ingiliffaan social role and social status kan jedhaman jechuudha. Social status jechuun kun maal jechuudha? Hawaasni namni tokko hawaasa jiraatu keessatti bakka isaaf kenname jechuudha. Fakkeenyaaf ilmi ilma ta'uun staatasii tokko yookaan bakka hawaasi ijoollee dargaggeessaaf kennu dargaggeessa ilmaaf saala dhiira kan ta'eef kan kennu durbillee akkasuma abbaa manaa ta'uu haadha manaa ta'uu maanguddoo ta'uu barsiisaa ta'uu kan fuudhe ta'uu kan hin fuudhe isaan kun staatas yookaan bakka hawaasitti ilaalu jechuudha. Inni lammataa immoo staatasoonni kun bakki itti hawaasi si kaa'e kun roolii ati taphachuu qabdutu jira. Inni lammataa poointiin keenya lammataa roolii waan ta'eef staatasiin hundumtuu bakki hawaasi si kaa'e hundumtuu roolii ati taphachuu qabdutu jira jechuudha. Staatasii keerra dhaabattee hawaasa jiraattu keessatti gahoo hojii hojjechuu qabdutu jira jechuudha. Isa kana irratti hundaa'a. Roolii hawaasi roolii isaa sirriitti beekuu staatasii isaa sirriitti beekuu staatasii isaa jala immoo rooliiwwan taphachuu qabu isaantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf maanguddoon dargaggeessa gorsuu, ijoollee gorsuu, eeguu isaa kana hojjeta. Ijoolleen immoo staatasii ijoollummaa jala ta'anii kabajuu, maanguddoof ergamuu, maatiif kabajuu isaa kana yoo sirriitti hojjetan interaakshiniin sirriitti itti fufuu danda'a jechuudha. Amma egaa qulqullinni naannoo jiraachuun faayidaa inni kennu namni hundumtuu staatasii isaa sirriitti beekee roolii kennameefis seeraan akka ba'u itti gaafatamummaa isaa seeraan akka ba'u taasisa jechuudha. Qulqullinni naannoo yoo hin jiraanne inni guddaan kan miidhamu nami staatasii isaa wallaala yoo staatasii isaa wallaale roolii wallaala. Rooliif staatasii yoo wallaale interaakshiniitu yookaan walitti dhufeenya hawaasummaatu hariiroo hawaasummaatu bada jechuudha. Isa kana karaa garaagaraa ibsuun danda'ama. Fakkeenyaaf naannoo namni jiraatu tokkotti bakka qulqullina hin qabnetu jira yoo ta'e namni wanta gochuu qabu bakka deemuu qabu bakka itti dabarsuu qabutti dabarsuu hin danda'u jechuudha. Maanguddoon naannoo mana jireenyaa isaanii irra deemanii wanta naannoo isaaniitti uumamu wanta dargaggeessi ijoolleen godhan laaluu hin danda'an jechuudha. Qulqulluu miti yoo ta'e yoo bahee sababa hir'ina qulqullinaa dhukkubsachuu danda'a. Balaa adda addaaf saaxilamuu danda'a. Kun maal godhaa? Maanguddoon staatasii maanguddummaa jala taa'anii roolii jenereeshinii yookaan immoo dhaloota qaruu dhaloota gorsuu akka hin baane taasisa jechuudha. Yeroo san rakkoo hawaasummaaf yookaan immoo rakkoo interaakshiniif saaxilamu jechuudha. Kun hiyyummaafis saaxiluu danda'a. Hawaasi yookaan immoo dhaloonni aadaasaa baree itti gaafatamummaasaa baree akka inni hin deemne taasisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu walitti dhufeenyi hawaasa gidduutti baay'ee barbaachisaadha yoo jenne walitti dhufeenyi akka jiraatuuf namni hunduu roolii isaa taphachuu qaba. Roolii taphachuuf immoo naannoo qulqulluu keessa jiraachuu qaba. Dhukkubsachuu hin qabu. Naannoo isaa jibbuu hin qabu. Isa kana akka hin taaneef qulqullinni sirriitti eegamuu qaba jechuudha. Mee gara xiinsammuutiin nagaa akka ta'etti qulqullinni hariiroo nagaa akka qabaatutti gama hawaasummaatiin ammoo qulqullinni hariiroo hawaasummaa cimsuu keessatti hiika guddaa akka qabu naaf kaastanii jirtan. Mee faayidaa maalii qaba? Mee qulqullinni kun qulqullinumtinuu kun faayidaan isaa maal? Sinirraa jalqabnuuti. Faayidaa qulqullinaa akkuma irra deebi'ee kaasee eenyuu beeka? Gara warra ogeeyyii fayyaa yoo dhannee qulqullinni faayidaa ofiisaatii qaba. Karaa xiinsammuu qulqullinni faayidaa ofiisaatii qaba. Amma isa kana kan warra fayyaaf xiqqooma ishee dhiisee tan xiqqoo dubbadda. Qulqullinni beekamaadha. Qulqullinni yoo jiraate namni nagaa qaba. Nagaan sun maayinni qulqullinni qabu taanaan nyaatarraa kaasee uffatarraa kaasee maalirraa kaasee kan jennu kun hundumtuu gara fayyaan kan ol qabatu fayyaa warri medikaalii kana dubbachuu danda'u. Kanaaf fayyaan namaarra jiraata. Gara xiinsammuutti tan sin geessu barbaada. Maayinni xiinsammuudhaan namni qulqullinni jiraannaan maayinni faayidaansaa yoo jenne saayinsii sanaan qulqullinni ofiima isaan akkuma sila kaase qulqullinni maal jedheen kaase nagaadha. Kanaafuu nagaa namaaf murteessaadha. Namni bakka qulqulluu tokko yeroo jiraatu ofiisaaf nagaa qabaata. Environmentii yookiin naannoo qulqulluu keessa gaafa taa'u waa guddaatu irratti arganna. Tokko ofiima isaaf boqonnaa sammuu qaba. Boqonnaa sammuu waan inni ilaalu waan inni keessa jiraatu kun gaafa qulqulluu ta'u boqonnaa sammuuti. Namni qodaa qullaa tokko
manaan fudhadha waa salphaa qodaa qullaa tokko qulqulluu tokkotti yoo bishaan kennaniif maal ta'a garaa guutuu dhugaa naasi fa'a jedha nagaa naa kenna dheetu dhuga dubbiin dubbii sammuuti yoo namni harka qulleeffatee kenneef akkasumatti boqota bakki inni taa'u haganni qulqulluun taanetti haga achi ture sanatti nagaan qabaatu keessi isaa boqonnaan qabaatu yeroon kana kaasu saayinsiin maal jedha sammuutu hojjeta gara fayyaasaa garaa kaasa jennee mata duree keenya garaa kaasa jennee yeroo kaasnu immoo bobbaa namni tokko bobbaan atuu dhukkubee bobbaa biraan ga'iin atuma baakteeriyaa yookiin waan biraan tokko isan dhukkubsiin namni sababa of shakkuuf garaasa kaasuu danda'a. Iddoon ni jiraatu iddoo fokkasaa ta'ee iddoo qulqullina hin qabu yookaan ta'e atuu waan biraan baakteeriyaan yookiin vaayirasii wayii maal jedhu biraan ga'iin namni tokko dhukkubachuu danda'a. Sababa sammuu jechuudha. Mudannoo tokkotti yeroo barachaa turre barsiisaan keenya yuunivarsiitii barsiisa keessatti waan inni dhukaase tokkotu inni irraa hanfadhu maal ba'an isaanii waggaa 12 fixaniitu gara iddoo biraatti Oromiyaa kee iddoo ta'e tokkotti bobba'ani. Yeroo achitti bobba'an isa garaa kaasaa bobbaa jedhan kanatu naannoo sana mudatee jira. Namoonni kanaafuu warri barsiisaa dhufan kun mootummaan horiin dhabu waan ta'eef qoricha dhabu waan ta'eef dawaan dhabu waan ta'eef mee jara kana biraan dhaqaa jedhanii gara keenya dhufanii jedhe. Gaafa isaan gara keenya dhufan of harkaa qorsa hin qabnu yookiin qoricha hin qabnu dawaan nu harka hin jiru. Kanaafuu nun immoo nama baratee 12 fixee dhaqe mootummaa biraa waa eegu waan ta'eef maal gochuun nurra jira qoricha kennuuf nurra jira daawaa kennuuf nurra jira. Gaafa kana waan laannuuf gaafa dhabnu maal jenna ishee daabboo qolloodhaan kana ishee gosa gosaan hojjetanii baatanii jiru. Kanaaf bifa keelloo jira magariisi ishee jirti maaltu jirayyuu kana fuunee maal laanneef jedhe. Kana ganama 2 guyyaa 2 akkatti amma sin dhiisisa jennaan ammuma fudhatanii amma bobbaan irraa dhaabatee ammuma achi nama ciisu kanaaf laanna fudhateetu ka'ee deema jedhe. Xiin sammuun fayyee. Dubbii fayyuu sammuutu fayyuu qaba. Sammuun fayyinaan namni fayyaadha. Kana saayinsiinis ogeessi hakiimnis irratti olii gala. Isa jalqabaa eessa taa'aa irratti hojjechuu qabna sammuu irratti hojjechuu qabna. Naannoo nuti jiraannu qullaa miti taanaan nuti dhukkubsatoodha. Maaliif shakkaa fudhanna. Gadi baanaan kophee keenya shakkaa ol galla. Teenyaan shakkii qabna. Qilleensi isaa faalamaadha taanaan shakkii qabna. Kanaaf maal keessa jira jechuudha. Sodaa fayyaa keessa jiraanna jechuudha. Kanaaf faayidaa guddaa qaba. Faayidaan qulqullina naannoo karaa lama ilaalamuu danda'a. Inni tokkoffaan adeemsa isaa irratti faayidaan argamu jira. Hawaasi waliin ta'ee gaafa naannoo qulqulleessuuf bakka jiraatu qulqulleessuuf hojjetu tokko faayidaan isa. Inni lammataa immoo waliin qulqulleessee naannoo qulqullaa'aa jiraachuu irratti akkuma Dooktar Maanan kaasan erga qulqullaa'ee booddee faayidaa argatantu jira. Fakkeenyaaf akkuma duratti isinitti kaasee walitti dhufeenya hariirootu jiraachuu qaba jennee miti. Naannoo magaalaan gurguddaatti walitti dhufeenyi hariiroon hawaasummaa akka naannoo baadiyyaa miti hir'achaa dhufeera. Sababa sanaa immoo miidhaan ga'u jira. Amma garuu sababa qulqullina naannoo namoonni hariiroo gaafa ijaaraa dhufanii walamanaa dhufu. Social solidarity walitti dhufeenya faayidaa garee lamaaniifuu kennu san ijaaraa deemu jechuudha. Faayidaa isa kana kennuu danda'a achumaan jabaachaa wal baraa deemuu danda'a. Fakkeenyaaf naannoo jireenya mana waliinii fi naannoo kun mootummaan lafa kaaree xiqqoo kennee akka 500 kan maal kennee kanatti yoo laaltanii naannoo greenery jedhamutu jira. Naannoo greenery sana misoomsuuf namooti walitti dhufu. Hojiin isaanii garuu ishii sana duwwaa misoomsanii darbuu miti. Dhimma sana misoomsuu irratti gaafa walitti dhufan achumaan walitti dhufeenya ijaaranii deemu, wal baraa deemu, hariiroo waliin ijaaraa deemu. Achumaan kun walitti dhufeenya kan akka iddirii maaloo jennu sana isa sana uumaa deemu jechuudha. Isa sana ijaaraa deemu jechuudha. Inni kun faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Hariiroon hawaasa gidduutti jabaataa deeme jechuun faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Walitti hirkanneeti kan nuti jiraachuu qabnu. Fakkeenyaaf amma social animal jedhamna miti. Animaalee gosa sadiitu jira magaa. Wild animal, domestic animal fi social animal. Social animal kan jennu kun nuun maal jechuudha? Waliin malee jiraachuu hin danda'u. Namni nama malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Walitti hirkateeti kan inni jiraachuu danda'u. Inni kun yoo hin jiraanne society'n jiraachuu hin danda'u. Walitti dhufeenyi jabaataan hawaasa gidduu yoo hin jiraanne hawaasa jiraachuu hin danda'u. Namni tokko lubbuudhaan jiraachuuf somba isaaf onnee isaa gidduu hariiroon jiraachuu qaba. Sombi roolii hojjetu yoo hin hojjetu ta'e onneen turuu hin dandeessu namni lubbuudhaan jiraachuu hin danda'u. Hawaasa gidduutti illee dhaabbileen hawaasaa garaagaraa jiranii fi namoonni dhuunfaa miseensa hawaasa tokko ta'an
wal amananii roolii taphachuu qaban yoo hin taphatan ta'e walitti dhufeenya hariiroo jabaataa hin qaban yoo ta'e hawaasni baduu danda'a jechuudha. Akkuma sombii hojii hojjechuu yoo dide hidhata onnee waliin qabu jabeesse hidhata garaa wajjin qabu harka wajjin qabu jabeesse hojii isaa hojjechuu dide namni akkuma du'u hawaasa keessatti illee qaamoleen hawaasaa garaagaraa dhaabbileen hawaasaa garaagaraa hojii isaanii sirriitti hojjetan yoo ta'e hawaasa kan jedhamu guutummaa guutuutti baduu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota baha giddu galeessaa jiran akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Dhaabni akka hawaasi tokko biyyi tokko jiraachuu qabduuf wanta hojjechuu qabu yoo hojjechuu dhiise dhaabni tokko baduu dandeessi. Fakkeenyaaf biyya Siiriyaa fudhattan dhaabbilee hawaasaa jiran keessaa social institution kan jedhaman keessaa ikoonoomii miti kan hojjechuu dide inni dura siyaasatu hojjechuu dide. Kanaafuu biyyi baddee miti. Akkasuma hawaasa keessatti illee akka biyyaattis yoo ta'e akka garee xixiqqootti illee yoo fudhatte hundumtuu yoo roolii isaa sirriitti taphachuu baate walitti dhufeenya gaarii yoo ijaarrachuu baate hawaasi sun baduu danda'a or miidhaaf saaxilamuu danda'a balaan irra ga'uu danda'an waan hamaa fagoo jiru duwwaa yaaduu miti dhalootatu bada dhalootatu safuu wallaala ollaatu ijoollee guddisa hawaasa keessatti isa sanatu badaa dhufa maal nagalcheetu sanatu uumamuu dhufuu danda'a. Kanaafuu faayidaan isaa immoo hariiroo kana cimsuu keessatti gahee olaanaa hariiroo kana cimsuu keessatti gahee guddaa qaba. Inni biraan immoo qulqullinni naannoo eegamuu jechuun dhaloota dhufuuf naannoo qulqulluu ta'e naannoo bu'aa buusu naannoo dhukkubsachiistu hin ta'in naannoo faayidaa kennu dhiisanii darbuu laallata dhaloota dhufuuf yaaduun kunis waan salphaa miti. Fakkeenyaaf namni hundumtuu dhalasaaf dhama dhalasaaf dadhaba waan danda'e hundumaa dhalasaaf godha garuu naannoo inni boru keessa jiraatu yaaduu irratti rakkoo guddaatu jira. Karaa dinagdee immoo yoo fudhanne naannoo qulqullinni bareedaan jiru namni ilaaluu barbaada dhaqee ilaaluu barbaada. Fakkeenyaaf mana kireeffattee jiraatta yoo ta'e naannoo kam irra caalaa filattaati naannoo qulqulluu qabu moo qulqullina hin qabnedha. Kanaafuu naannoon ati namni mana kireeffachuuf illee kan barbaadu gatii guddaadhaan illee kireeffachuu ni barbaachisa naannoon kee qulqullaa'aa ta'uu qaba. Inni biraan kabaja argatte naannoon kee qulqullaa'aadha yoo ta'e tokkummaan jira jechuudha naannoo sana. Tokkummaa jabaatu jira jechuudha. Tokkummaan jabaan yoo jiraate sagalee jabaadhaan collective voice dhageessistee mootummaa irratti dhiibbaa taasisuu dandeessa. Qaamolee tajaajila hawaasummaa kennan irratti dhiibbaa geessisuu dandeessa. Isa kanarree ittiin mul'isuu hin danda'ama jechuudha. Naannoon kee bareedaadha yoo ta'e biqiltuun jira yoo ta'e naannoo kee qulqulleessa yoo ta'e hawaasi naannoo kana jiru jabaataadha. Collective voice jira jechuudha. Ifaan hoosii jalaa bade akka dhuunfaatti miti deemtee kan himattu. Bishaan hoosii jalaa bade karaan hoosii barbaachisa akka dhuunfaatti miti. Social unity jabaatu jira naannoo sana kan jedhu ergaa qaba. Kanaafuu wantoota barbaachisoo ta'an ikoonoomii hawaasummaa siyaasa kanarratti illee dhiibbaa taasisuuf mallattoo unitiin jiraachuu mallattoo tokkummaan jiraachuuti naannoon qulqullina qaba. Qulqullina keessaatii fi qulqullinni alaa kun hariiroon isaan lamaan waliin qaban maal? Tole baay'ee isaa gara xiinsammuu wajjin walittiin bareedaadha. Baay'ee yaadan kennuu barbaadu. Haalli itti dubbiin ka'e yaadi kun ka'e akka sadarkaa ministeeraatti muummicha ministeeraarraa haa ta'u gara dhugaatti immoo yeroo dhufnu maal ta'uu qabaa jennee ilaaluu qabna. Dura barmaatilee jira akkam jechuudha kan baramee dhufee gaafa miidiyaa irratti dubbatamu keessattuu qaamni biyya geggeessu gaafa dubbatu gara maalitti hiikama siyaasatti hiikama. Nyaadhuun siyaasa ta'a sababa qaba waan ta'eef ummati sababatti hiikeef qaba. Nyaadhu gaafa jedhan dudda nyaadhu duuba waan biraa jira. Kanaafuu maa inni ilaala hawaasni keenya ummatni keenya keessattuu miidhamee arge ummati nyaadhuun sun nyaadhuu kan taane keessa isaatii shakkii jira. Kanaafuu hin shakka kan qaamni mootummaa qaamni siyaasaa haasaa ture sun akka namni waa hedduu shakkusa godhe. Kanaaf qaamni mootummaa gaafa dubbatu gara maalitti geessu dhufa gara siyaasaatti geessu dhufa. Qaamni amma jijjiiramarra jiru garuu gaafa haasa'u sanarraa immoo adda baasuun nurra jiraata. Shakkiin keenya irrachaa dhaquu qaba. Kana dura qulqullina yoo haasa'ameera ta'e kanan jedhu kan sila nyaata jedhe hanga nyaataatti nama shakkisiisa. Nyaadhuun sun waa qaba. Summiyyuu qabaachuu danda'a waan ta'eef. Yaamichi amma muummee ministeeraatiin dabarfame kun dhimma siyaasa qofaan daangeffamee ilaalamuu qabu moo dhimma hawaasummaati? Amma kanaafan miti. Maaliifan jechuu fedhe teenyee ilaaluu qabna. Akka nama sammuu qabu akka hawaasa tokkootti akka nama geggeessaa ga'aa tokko qabutti teenyee ilaaluu qabna. Yeroo teenyee ilaallu maa inni kan dubbatame kun maa inni biddeen nama qubsu eelee irratti beeku jedhani. Attuma nachi hin bahin eelee irratti beeku. Kan dubbatame kun gaafa madaallee ilaallu eessa nu miidhaa eessa nu fayyadannee gaafa ilaallu
saayinsiidhaan lafa inni miidhu tokko hin argine. Saayinsii wajjin wal dhufa. Gaafa qulqullina naannoo keenya irratti bobba'anu qulqullina xurii isaa argamu kana isa oomoof saamunaan baasu qophaa miti. Maal keessaa baasaadha? Keessa keessan baasaa. Dubbiin kun dubbii cimaadha. Nama gadi fageessee ilaaleef dubbii cimaaf dubbii bu'uuraa kan ogeessi saayinsiidhaan hojjechuu malaaf kan abbootiin amantaa hojjechuun irra ture karaa muummicha ministeeraa dubbatame. Isa kanammoo maal ta'uu qaba? Kan gargaaru muummicha ministeeraa duwwaas miti. Qaama siyaasaa duwwaas miti. Abbootiin amantaas kan irratti keessa qulqulleeffachuu irratti hojjechuu qabu. Abbootiin gadaas irratti hojjechuu qabu. Ogeessis irratti hojjechuu qaba. Dubbichi keessa qulleessuun keessi hin qulloofne taanaan. Sattiin kosii dhiibaan kana baateetu gadi baheetu kosii dhiiba. Yeroo dhiibu isa kaachuudha. Balbala isa tokkorra dhaqee kaa'a. Isa jibbee jiru balbala yeroo kaachuudha. Balbala gadi baasee ol seensa isa tokkorra dhaqee kaa'a. Keessatu jira. Kan sila haasaa turre akkuma obboleessi keenya si kaase. Naannoon qulqullaa'aa jechuun maaltu dhufa? Waa hedduu dhufa. Dinagdeen haa ta'u, siyaasaan dhiibbaa geessisuu haa ta'u, xiinsammuudhaan haa ta'u, nageenya qaamaan haa ta'u sanatu jira. Bu'uurri isaa bu'aa sana qaba. Keessi hin qulloofne taanaan garuu kan itti gargaaramnu maalti geessina jechuudha. Walitti qabneetu kosii kana walitti qabnee isatti ganna. Akka barbaanne taaneetu lafa isaa jibbinuu, balbala isa jibbinuu, yoommoo isa jibbinuu irraa fagaanna ta'e naannoo isa jibbinuu sanatti geessuun dhufa. Jalqaba namni dubbii xiinsammuuti. Dubbii saayikolojiiti. Namni sammuunsaa keessi isaa yoo fayyee waa hedduu hojjeta. Shan ta'anii qulqullina kana toora meetira 5 hojjetanii kan hin galle gaafa keessi fayyu meetira 500 hojjetee gala. Keessatu fayya waan ta'eef. Gaafa qulqulleessinu immoo garaarraa qulqulleessina. Daangaan qabu, anummaan qabu. Namni isa jalqabaa keessi isaa yoo fayye qaami isaa fayya. Keessaa fayyuu qaba. Maal jedhu afaan saayikolojiitiin yookiin xiinsammuutiin negeetiif tinkiing jedhu. Yeroo baay'ee namoonni waan hunda isaa shakkantu jiru. Yoo itti kottu dhannee ishee dhugnaa jette arreessaa ishee dhugna naan jedhee ittiin isiin jedha. Dhiisii jettee itti sokkites immoo hiriyoota isaa fudhattee maaf dhiisee sokkeedha ammas. Waan ati gootu hundumti isaa gara faallaa gara fokkisaatti kan hiikkatan jira. Kanaafuu dura eessa fayyuu qaba? Keessi fayyuu qaba. Keessi kun immoo fayyuu qaba. Abbaa warraa fadhaa warraa tolii fayyuu qaba. Ati fagoo dhaqiin. Abbaan warraa waan irraa jettu fayyuu qaba. Olii fayyuu garaa qulleeffachuu kan jedhamu akka biyyaatti dura dhufa miti. Ofiif abbaa warraa fadhaa warraa tolii fayya. Nama dhuunfaarraa. Nama dhuunfaarraa. Ijoollee wajjin olii fayyuu qaba. Bitaaf mirgaa olii fayyuu qaba. Barsiisaa fi barataan olii fayyuu qaba. Kan geggeessuuf inni geggeeffamu olii fayyuu qaba. Gaafa kana akka naannootti olii fayya. Naannoon olii fayya. Akka biyyaatti olii fayya. Keessi hin fayyine taanaan kan akka siyaasaatti, akka dinagdeetti, akka maalitti haasofnu kun guutummaansaa dhiibbaa qaba. Hariiroo guddaa waliin qaba. Naannoo qulqullaa'aa keessa jiraachuu dhabuun walitti dhufeenya miidhaa akkuma jenne duraan. Namoota naannoo keenya waliin jiraannu, namoota karaa kallattiis alkallattiis jireenya keenya irratti dhiibbaa geessisuu danda'an waliinis walitti dhufeenya gaarii hin qabnu yoo ta'e ammas hariiroon hawaasummaa miidhamuu danda'a jechuudha. Asirratti muummeen ministeeraa keenya yaada bareedaadha kan isaan kaasanii sammuu namaa keessas wanti qulqulluun taane jira, naannoo irras wanti qulqulluun taane jira. Isaan kun yoo fagaatanii namni irratti hojjete itti bare yoo irratti hojjete weelbiingii yookaan fayyadamummaa hawaasaatu dabala. Fayyadamummaa hawaasaatu dabala. Amma wal jaallates wal jibbees nama gidduu hariiroon jira jechuudha. Hariiroon wal jibbuu sun garuu negatiividha yookaan immoo miidhaa qabudha. Inni sun gara poozitiivitti jijjiiramuu qaba hariiroon sun, hariiroon jibbaa sun. Uumamaan namni hundumtu isa kaan miidhee ofii fayyadamuun barbaadu uumamaan. Hawaasi bal'aan isa kana hin barbaadu. Garuu sababa wal hubachuu dhabuu tokkoffaa misunderstanding, lammaffaan immoo sababa hir'ina beekumsa, sadaffaan immoo sababa barumsa hin taane, sababa barumsa dogoggoraa inni tokko isa kaan miidhee fayyadamuu haallitti barbaadu jiraachuu danda'a. Isa kanarratti hawaasni dhugaa isa uumamaa sana hubatee irratti hojjechuu qaba. Dhugaa uumamaa jechuun maal jechuudha? Namni uumamaan fayya qabeessi tokko isa kaan miidhee ofii fayyadamuu hin barbaadu. Isa kana akka ta'u kan taasisu
gidduu isaaniitti garaagarummaan akka bal'atu inni tokko miidhee inni tokko waan fayyadamaa waan fakkeessu hariiroo akkasii wanti fakkeessu kan uumamu sababawwan sadan anamma kaayete wal hubachuu dhabuu beekumsa dhabuu fi barumsa dogoggoraa gorsa dogoggoraa ilaalcha dogoggoraa namooti akka namni hubatu taasisan sababa kanatti kanaafuu hawaasni maal gochuu qaba isaan kana irratti hojjechuu kan qabu sababa wal jibbuu rakkoon furamuu hin danda'u wal loluudhaan rakkoon furamuu hin danda'u jibba keessa hariiroon namni fayyadamaa ta'uu hin jiru lola keessatti kan liidarshippii keessatti win jennu sana jechuudha win hundumtu gareen lamaanuu akka mo'uuf yoo barbaachise wal hubachuu taa'anii mari'achuu rakkoowwan sadan an tuqe kun keessaa isa kamtu nu gidduu jira rakkoo hir'ina beekumsaatu nu gidduu jira moo rakkoo dogoggora beekumsa dogoggoraatu jira moo rakkoo hir'ina beekumsaatu jira moo seedu kana sirriitti hubatanii taa'anii mari'achuudha malee uumamaan nama hunda keessayyuu mutual benefit hariiroo mutual benefit kenna faayidaa lamaaniifuu kennutu jira jechuudha kanaafuu innis irratti hojjetamuu qaba jibbaan namuma si miidha yoo ta'e illee waan jibbiteef irratti waan kaateef haloo ba'uuf waan kaateef furmaata hin fiddu waan jibbiteef waan miiteef inni duraan waan si miidheef rakkoon furtu gara dhaloota itti aanuufatis hojii manaa keessee darbite jechuudha carraa yoo argattu haalli yoo si mijatu haloo ba'uu yaadda taanaan jibba argisiista taanaan akka isa miitee ofii fayyadamuu yaadda taanaan jenereeshinii itti aanuuf hojii manaa keessee darbite jechuudha yooma duraan miidhamte ta'e illee akka miidhamteetti otoo hin ta'in irruma darbuu barbaachisaadha jechuudha. Irruma darbuu barbaachisaa karaa sana hariiroo gaarii ijaaruu hin danda'amu. Walitti dhufeenya amma jibba keessaa jibba gosummaa maal jennu kanaafi xuriin naannoo kun waliin qabu maal? Lamaanuu xuriidha. Jibbis xuriidha. Balfi lafarra jirus xuri. Inni jibbi keessaa kun sammuun kee hojii gaarii hojjechuu qabu isa hojjechuuf uumame akkan hojjenne si taasisa jibbi si keessa jiru. Akka ati yeroo hundumaa waa miidhuu yaaddu si taasisa. Akkati nama wajjin hariiroon ijaarre si taasisa. Inni alaas immoo akkasuma dhiibbaa sirratti taasisa. Kanaafuu walitti dhufeenya guddaa qabu. Lamaanuu xuri. Isa keessaas isa alaas irratti hojjetame deeggarsi hawaasarraa ta'ee hawaasa keessaa ba'uu qabu lamaanuu. Akka nama dhuunfaattis akka hawaasaattis balfi kun xuriiwwan kun lamaan jibbii fi balfi lafarra jiru kun naannoo jireenyaa jiru kun kaafamuu qaba. Namni nama jibbu waan fayyadametti fakkaata. Kan nama jibbuutu miidhama. Yeroo baay'ee shakkii keessa jira waan ta'eef namni nama jibbe yeroo baay'ee tokko shakkii keessa jiraata waan sammuu isaatti yaade waan biraan irratti godhu waan eeggatuuf onni jala jiran to'atamee jira jechuudha namni jibbu to'annaa jala jira to'annaa maali jala to'annaa ofii isaatiin jibba ofii isaatii sana jala jira waan ofii yaadu namni kamdiyyuu waan irratti yaadutti fakkaata yoo rukutuu barbaada ta'e rukutamaa jiranni yoo ajjeesuu barbaada ta'e ajjeefamaa jira. Kanaaf yeroo deemu birrannaa quruphee nama hin furdatu. Sababi isaa maal jedhu Oromooni yeroo hundaa birratti jedhu. Kanaaf namni jibba keessa jiru yeroo hundaa birrannaa jala jira. Yaaddoo jala jira. Kanaaf ammanni fooniinis sammuudhaanis birrannaa jira. Kanaaf sana of keessaa gaafa baase isa kosii caalu of keessaa baase jechuudha. Isa kosii caalu of keessaa baase isa kosiin isa miidhu caalaa maal ta'e jechuudhaan fayyaa argate. Yaamichi qulqullina naannoo kun muummicha ministeeraatiin labsamee marsaa afuriin qulqulleeffamaa tureera dhiyoo kanallee Oromiyaa keessatti Arsii godina Arsii Itayyaatti muummeen ministeeraa qondaaltota mootummaa naannoo waliin qulqulleessaati turan. Mee hirmaannaan hawaasaa xiyyeeffannaan hawaasaa eessa jira? Tole hawaasni kan muummichi ministeeraa godhan kun kosii deemanii yeroo hundaa kaasuutu itti bareennaan miti. Nama tokkoon barsiista. Kan dubbattu hojjettee agarsiisuu qabda. Dubbiin afaaniin dubbatamu garaa keessaa dhufaa. Inni garaa keessaa dhufe kun immoo hojiidhaan agarsiifama. Waa'ee xurii gaafa kaasan, waa'ee kosii gaafa kaasan, waa'ee araaramuu gaafa kaasan garaa keessaa waan dhufeef waan garaa keessaa dhufe kun immoo hojiidhaan agarsiifama. Kanaaf hojiidhaan agarsiisan. Kana jechuun muummichi ministeeraa yeroo hundaa bahanii kana godhuu isa jedhu miti. Yookiin namni hojii muddaa keessa yeroo tokko bahee kana godhaa jechuu miti. Karaa biraa immoo hin godhaniis jechuu miti. Yeroo mara dubbiin qulqullinaa kun maal ta'uu qaba? Har'a ganama nyaanni irraa ganama kanas qulqullinni jiraachuu qaba. Sa'aatii taanuttis waa hojjenna hanga dhalli namaa socho'utti xurii jira. Hanga dhalli namaa xureessutti immoo qulqulleessuun dirqama ta'a. Lamaanuyyuu immoo
dhalli namaa amma jiraatutti namaa wajjin walitti dhufa. Kanaaf keessa isaas sekendiidha maayikiroo sekendii lakkoofnu kanatti keessa isaa of ilaalaa qulqullaa deemuu qaba. Yaamichi kun xiyyeeffannaa argateera hawaasa bira hawaasa naannoo irraa jalqabnuuti akka biyyaatti xiyyeeffannaa argatee jira. Xiyyeeffannaan kun dhibbaa dhibba hin jennu. An kanan fudhadhu hawaasa kee oolla waan ta'eef dhibbaa dhibba miti. Dhibbaa dhibba lafatti namnee dhibbaa dhibba hojiirra oolle. Sababa isaa dhibbaa dhibba lafatti namnee qullaa jira. Namoonni garaarraa ka'anii qulleessaa jirantu jira. Namoota duukaa bu'antu jira. Hojii guddaatu hojjetamaa jira. Kun lafatti namne. Dhibba akkan jenneef immoo arruma yeroo magaalaa kee adeemnu nama dhuunfaadhaan mana dhuunfaa amma mana sana cufsiisuu danda'utti waan an argu. Sila mirga dhala namaa kan jedhu jira. Isa warra seeraaf dhiisuu barbaadeetanii. Mirga dhalli namaa maalinni mana itti galaa dhiiga horii qalanii balfasaa garaa keessaa ba'uu fi dhiiga horii kana garaa irratti dhangalaasuun bifni seerri waan jedhu qaba. Garuu isa seera biratu hin gahin kana haasaa jirru. Yeroo kana godhan kan hin jijjiiramintu jira. Kan jijjiiramuu qabutu jira. Kun immoo maali barumsaan ta'a. Yoo barsiifne namni jijjiirama. Dhalli namaa baratee jijjiiramuu qaba. Hanga sammuun isaa fayyaa ta'etti. Fayyaadha waa yoo ta'e hin jijjiirama. Leenjiidha. Kanaaf xiyyeeffannoo namni hubannaa dhibbaa dhibba hubannaa yeroo nu dhaga'uu dhabee miti. Hubatee itti galeedhaa dhibbaa dhibba hin galle. Waan lafa taa'ee jiru waan nu agarsiisaa jiru jira. Dhibbaa dhibba lafatti namni walakkaa ol hojii bareedaa deemaa jira. Kanaafuu maal ta'uu qaba? Itti fufiinsi isaa dirqama waa tokko jedhamuu qaba. Eessarraa kaaseeti itti fufiinsi qulqullina kanaa eessarraa kaasa? Nama dhuunfaarraa kaasee jechuudha. Kana tuquu barbaade nama dhuunfaarraa kaasee ganama mana isaatii gaafa nyaataaf namni qabu cireef gaafa ka'u fuula dhiqata. Fayyaadha taanaan fuula dhiqateetu harka dhiqatee nyaata. Kanaafuu akkuma sana godhe immoo qulqullina kansaa isa manaati bishaan dhangalaasuu kaasee amma lafa iddoo biraa deemutti muuzii bitatee karaa irratti gatutti haayilaandii keessaa dhugee bishaan paakdi ta'e kan dhugee keessaa amma qodaasaa gatutti lafa deemu hundumaatti qulqullinni jiraachuu qaba jechuudha. Amma haalli hirmaannaan hawaasaa irra jiru in tuffatamu. Haala duraan turerraa gaafa laallu gaariidha. Gaariidha sochii gaariitu jira. Wanti kun garuu hojiin amma hojjetamaa jiru keessumaa karaa qulqullinaa hojii salphaa miti waan ta'eef ammayyuu itti cimee deemuu qaba. Wanti kun waa'een qulqullinaa qaama jireenyaati. Jireenya jechuun maal jechuudha? Namni jiraachuuf wantoota godhuu qabu keessa wantoota murteessoo ta'an keessaa isa tokko ta'ee lakkaa'amuu qaba jechuudha. Yeroo hundumaa itti deemamuu qaba. Kuni amma yoomitti itti deemamuu qaba? Wanti sun aadaa ta'ee barmaatii ta'ee hawaasa keessaa dhiibbaa tokko malee hawaasa ofumaa ka'ee fakkeenyaaf namni nyaata nyaachuuf kaka'umsi san barbaachisu qaamni mootummaa qaamni biraan dhiibbaa irratti hin taasisu. Jiraachuuf dirqama nyaachuu qaba waan ta'eef qulqulleessuufis yeroo hundumaa akka amaleeffatutti irratti hojjetamuu qaba. Keessumaa amma akka mootummaa federaalaattis akka naannoottis namoota poozishinii gurguddaa irra jiran ejjennoo gaarii ilaalcha gaarii irratti kennanii hubannaa gaarii irratti kennanii kan isaan hojjetaa jiran inni isaan bira jiru koomitimentiin isaan bira jiru kun gadi bu'uu qaba. Gara aanaatti gara zooniitti gadi bu'ee hawaasa dadammaqsu amma yoomitti amma hawaasi aadaa godhatutti. Amma barmaatii amma godhatutti wanta dhiisuu hin dandeenye amma hawaasi godhatutti irratti hojjetamuu qaba. Amma wanti jiru garuu kaka'umsi hawaasa bira jiru xiyyeeffannaan hawaasa jiru akkamitti ilaalama yoo jee abdii kennisiisa. Garuu itti deemamuu qaba ammayyuu amma barmaatii ta'utti amma kaka'umsi miidiyaan hafuu danda'utti amma kaka'umsi qaamolee mootummaa biraa qaamolee garaagaraa biraa ka'aa ba'aa kottaa amma jedhamuun sun hafee uummanni guutummaa guutuutti kaka'umsa kana malee hojjechuu danda'utti amma barmaatilee godhatutti itti deemamuu qaba kan jedhu malee amma sadarkaan irra jiru waan tuffatamu miti gaarii. Mee hojiin duulaa kun idilaa'uu qaba moo hin qabu? Maal jettu isin? Hojiin qulqullinaa gar tokkoon gaafa namatti himamu tokko caalaa namatti himamuu qabu ture. Maaliif kun qaaniidhaa fi saalfiidha. Qulqullina qulqulleeffadhu jedhanii amma namatti himuun naqa tokko namatti himuun bareeda. Lammaffaa immoo nama yaadachiisuunis gaariidha. Kanarra darbee namni wallaalee gaafa qulqullinaan qulqulleeffadhu jedhamu ati faranjiidha ta'ee qaaniidha. Leeyyoodhas qulqullina kana caalaa namatti himuun leeyyoodha. Garumaa inni yoo namni hin beeku ta'e maal gochuu dirqama? Ilmatti himama. Kan idilaa'uu qabu kan nyaataaf dhugaatii irraa adda bahuu hin qabne hojii qulqullinaati. Lamaanuun saayyuu kanaafan kaase keessa ofiis
Haalli ofiis namni kanan dubbadhe jalqabarratti dubbadhe guyyaa guutuu sochiirra oola. Hin nyaataan dhugaan socho'a. Hanga socho'u naannoo xureessa. Inni konkolaataa qabu konkolaataa isaatiin, inni lafa deemu kophee isaatiin, inni miila qullaa deemu miila qullaa kan nyaatu kan dhugurraa kaasee faranjoonni yoo bishaan irra buqqifatan yoo laaltanii akkas godhaniitu isheerraa baatu. Qola ishee sana ishee mataa isheerra jirtu fuudhanii uffata isaanii keessa gadi kaa'u. Kun ammatti bareeti. Ammatti lafa buusan isaan qaaniidha. Aadaa godhataniiru. Maani kun namatti ajaja miti. Kanaafuu ajaja namaa eeggachuun ulfaataadha. Ajaja miti barsiisa iyyuu amma ta'e caalaa barsiisuun ala tokko tokko ulfaataadha. Kanaaf naqa tokko waan hawaasa keenyatti himnu kana taa'anii qalbeeffatanii dubbiin kun nyaataaf dhugaatii irraa adda miti. Boodi isaa eessatti deema nuun nu balleessa. Waa hedduudhaan koosiin naannoo jiru hanga lolaa cufee eeriyaa tokko balleessutti naannoo tokko balleessutti ga'a. Hanga koleeraa fidee biyya tokko balleessutti ga'a. Waa hedduu waan ta'eef hanga dhumutti geessa waan ta'eef kun galfataas adaraas qaba of keessaa amaanaadha. Idilaa'uu qaba. Akkuma durattuu kaasee idilaa'uu qaba. Akka idilaa'uuf garuu maaltu godhamuu qaba? Akkuma duratti kaasee itti fufiinsi isaa kun hamma dhiibbaa tokko malee itti baramee deemutti itti hojjetamuu qaba. Isa kana hojjechuuf dhaabbileen hawaasummaa hojii guddaa hojjechuu qabu. Manneen amantaa, dhaabbileen daldalaa gurguddoo, dhaabbileen mootummaa, miti mootummaa isaan kun hojii hojjechuu qabu. Itti gaafatamummaa fudhatanii hojjechuu qabu. Innis ga'a miti. Akka dhuunfaattis namni dhuunfaan maatiin illee akka maatiitti illee aadaa godhachuu qabu. Maatiin tokko maatii isaa abbaan ijoollee isaa fi haadha manaa isaa fudhatee ba'ee naannoo isaa qulqulleessuun aadaa ta'uu qaba. Hariiroo illee achumaan walitti cimsuun danda'ama. Hariiroo maatii gidduu jiru, hariiroo ollaa gidduu jiru illee haala sanaan cimsuun danda'ama. Kanaafuu idilaa'uunsaa dirqamadha. Idilaa'uunsaa garuu waan salphaatti dhufu miti. Hojiin kun faayidaansaa guddaa waan ta'eef dadhabbiinsaas guddaa ta'uu qaba. Wanta salphaatti yeroo gabaabaa keessatti fiduu dandeenyu miti. Kanaafuu namni hundumtuutti yaaduu qaba. Faayidaansaa mootummaa miti yookaan immoo biyya gaafa jennu nurraa xiqqoo siiqee jiru jechuu miti. Unuma maatuma keenyatu fayyadama. Qulqullina naannoo fi keessoo kana bifa idilaa'een itti fufsiisuuf gaheen hawaasaa fi mootummaa maal ta'uu qabaa jettan? Isa jalqabaan hawaasa gahee guddaa kan qabu. Amma kana mootummaadhaan mana dhufe. Hawaasni gahee guddaa qaba. Eenyurraa manarraa kaasee daa'imarraa kaasee mana barumsaa dabalatee hanga dhaabbata guguddaatti gahee guddaa qaba. Manni barumsaa maal barsiisaa? Maatiin maal barsiisaa? Dhaabbati dhuunfaa maal barsiisaa? Dhaabbileen mootummaa maal barsiisaa? Ga'ee guddaa qabna. Kanaafuu hawaasni ga'ee guddaatu irraa eegama. Kanaaf hawaasa kamtiyyuu nama dhuunfaadhaa hanga dhaabbata guguddaatti ga'ee guddaatu irraa eegama, irraas eegama. Akka mootummaatti dabalataan wanti barbaachisu kaka'umsa amma argisiisaa jiran attentionii amma isaan kennan kana amma nu argisiisan dabalataan poolisiin illee karaa mootummaa dhufuu qaba. Poolisiin eegumsa naannoo jabaachuu qaba. Imaammanni jechuudha. Imaammanni yoo jiraate jabeeffamuu yoo hin jiraanne immoo muuxannoo biyyoota jijjiirama kanaan fidanii isaanirraa fudhatamee poolisiin bahuu qaba. Poolisii duwwaan imaammanni duwwaan wanta hawaasa barbaachisu hin fidu kun beekamaadha garuu deeggarummoo qaba dhufe. Deeggarummoo qaba. Seeraan itti gaafatamuu qaba namni naannoo balleessu. Namni naannoon akka xuraa'u godhu seeraan itti gaafatamuu qaba. Isa kana irratti mootummaan imaammata baasee imaammati sun immoo hojiirra akka oolu warra imaammata kana hordofne irratti tarkaanfiin fudhatamuu qaba. Hawaasi tokko qulqulleessaa oolee gaafa galu inni tokko immoo manaa gad baasee gadi darbachuun qabu. Isa kana irratti jabaatamee hojjechuudha. Inni biraan mootummaan hojjechuu qabu karaa miidiyaalee karaa dhaabbilee barnootaa qorannoo garaagaraa gochuudhaan miidiyaan immoo yeroo hundumaa dhimmi kun dhimma ikoonoomii keenya wajjin dhimma siyaasa keenya wajjin dhimma fayyaa hawaasaa wajjin dandeettii yaaduu hawaasaa wajjin wal qabatu waan ta'eef kana caalaa itti deemamuu qaba. Dhumarratti dhaamsa gabaabaa dabarsitan yoo qabaattan hanga hawaasa keenya fayyadetti itti gaafatamummaa fudhachuun kan keenya. Kanaaf hanga nu fayyadetti hanga wantichi bu'a qabeessa ta'etti hundumtuu irratti hirmaachuu qaba. Maaliif dubbii biyyaa dubbii dhalootaati waan ta'eef. Kanaaf hundumtuu qooda kee fudhachuun barbaachisaadha. Tokko lammaffaa kanan dhaamsa qabu ogeeyyiin fayyaan jiraatu. Naannoorra ogeeyyiin fayyaa haalatti bishaan ba'u dur manaa manatti deemanii ilaalu. Manaa kan ba'u kun eessa gala balfisaa akkam ta'a ogeeyyiin fayyaa
qaamni fayyaa dhimma fayyaa ilaalan irratti hojjechuu qabu. Sadaffaa qaamni seeraas jiraachuu qaba. Maaliif harcaatuun dhiban waan ta'eef. Sadaffaa qaamni seeraas maal jedha yoo kana ta'e barsiisuu qaba. Ogummaa kanaanis dura barsiisuu qabu. Nama barsiisee gaafanni deebi'uu dhabe waa xiqqoo waa'een seeraa jedhamu qaba. Namni kan jiraate jedhamu yoo du'uu dhiisee miti. Namni jiraate kan jedhamu ofirra darbee isa kaan inni kaan akka jiraatuuf yoo waa roolii taphate amma sun hin taanetti namni jiraate jechuu hin danda'amu. Keessumaa dargaggoon ofiif duwwaa jiraachuu hin qaban. Wanti isaan naannoo isaaniif hojjetan, wanti isaan nama biraaf hojjetan, wanti isaan hawaasa isaaniif hojjetan kallattiidhaan isaaniif faayidaa kennuu dhiisuu danda'a. Garuu sababni jiraachuu isaanii namni sababni jiraachuun namaaf jechuun isa kaaniif darbanii jiraachuudha waan ta'eef dandeettii qabaniin yeroo qabaniin ogummaa qabaniin hawaasa isaaniif haa jiraatan. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa mariin addaa keenyaarraa kanumaan xumuramee jira. Marii keenyarraa waan hedduu akka barattan abdii qabnaa. Keessummooti keenya as dhuftanii yaada kana nuuf qooduu keessaniif hedduu sin galateeffanna. Qophicha qopheessee kasiniif dhiyeesse ogeeyyii istuudiyoo guutuu waliin an Waaree Iyyoob ture. Horaa bulaa galatooma.